Haa ijoollee maal gootisa? Maal na godhe siin jaan? Dhufanii dhiifama na gaafatan. Eegaa dirqama isaaniitiif badii isaaniitiif dhiifama gaafachuun. Ana akkanatti si galatoomfadhuun qabu hedduu takka galata na biraa qabda. Ansi kabajaa godhuun dirqama kiyya. Hangaan an jiru mataa ol qabattee deemta. Waan hin takkaasiif himeen beena haaraa siimuu barbaada. Maali silaa? Asumanne eegaa takka dhufe haa? Maali na sodaachistee bara? Hin sodaatin waan badaa miti. Garuu anaaf gaarii ta'e siif badaa ta'uu danda'a. Maali silaa naaf himiga? Hayyee gisee takka jettee kuduunfadhu. Hayyee. Billu maal jee akkaan eegaluun beeku. Ansiin hin madhatuu danda'a. Ati hedduu nama gaariidha. Haayidee fi na sodaachistee? Annaani balleessite naan jechuu dandeessa. Ati onnee xiyyaa keessaa bakka guddaa qabda. An hedduu takkaan si jaaladha. Jaalala kiyya kan si ibseef fadhii ta'e malee akka hayyeena jettuufi miti. Miiraan si qabu qofa akkanaa beektuufi. Ammas irra deebiin sitti hima. Hedduu takkaan si jaaladha. Anis hedduu takkaan si jaaladha. Garuu maaliin godha dhalaan ta'e miira kiyya siif ibsuun natti ulfaate. Atis hedduu takkana jaalatte jechuudha. Hedduu takkaan si jaaladha. Maaltu si bochisa duuba? Qoomee an siif hin jira. Gaafa duraatiif miira kee si ibsachuu kiyya. Guyyaa kana yoomuu hin raanfadhu. Waan isa argadheef hedduun gammade. Hayyee nun deem. Hayi, ililiin irraa fudhattu? Na bira taa'us si bira taa'us takkuma jeetii bara.